Biyya teennattuu ganda ambaa teettanii maal gootanii waa dalagattanii miti, teennattuu haa deemanii. Marroon isin ganda ambaa dhaquu kuni ambaa haa geettu, teennaa ta dhaqanii irraa durooman Rabbi dhaqanii irraa durooman Rabbi nuu haa godhu. Haga yoomiititti hinaafna? Saantimiin haga qaawa lilmoo birrii teenna 35 sarafti namni nuun jedhee kanuma hinaafaa oolla. Rabbi nu haa duroomsu. Eegasii yaadachiifni oo'aan bareenni isaa ka ani isin yaadachiisu nama waan yaadetti gayuu barbaadeef haasayaan. Nama hamilee qulqulluu barbaaduuf haasayaan. Hamilee qulqulluu. I'lamuu ikhwaanii bi'annani lastu rajula siyaasii. An nama siyaasaatii miti, nama da'waati. Waan haqarraa gore hin jaaladhu. Waan haqatti gorte jaaladha. Suni maali inni taatee ammaa kana keessatti saa'atii muraasaaf anaa namaa waliin dhaabatu. Namicha iqaamaa harkatti duute. Jarri dhufee gaafachuun jira. Akka tasaa tahee wayi sanitti paaspoora harkaan qabu an. Isaan waliin tooyatamuun jira. Paaspoorri naa dhufnaan yoosuu gale. Sheikh Abdusalaamiin ebaluu fi ebaluutu sababaa itti tahe, yaa ikhwaanii waan ija teessaniin hin argin akka waan argitaniititti hin haasayinaa. Waan jararraa fuudhee namni gurra keessan keessa hin kaayin waan isinitti fakkaate hin haasayinaa, lafeelee tiyya. Isin ilmaan ar'aati, abboota boruuti. Abboota boruuti. Beekaa, namni karaa seeraatiin deemu kulliin duuyda seeraa gubbaa deemee duuyda seeraa gubbaa gala. Dhugaa se'a. Waan wal komanne keessatti maa kana na gootee kalee ambaan jechuu hin dandeenne nuti. Ambi nu lulluuqatee lafa nu naqeet of duuba garagalee maal lulluuqadhee bira tare jedhee nun laalle. Haa nutti illee tarkaanfatee nullee itti tarkaanfannu. Nama afaan wal beeynuuntu amma harka isaa Rabbi nu kaaye. Osoo ijoolleen tun biyya harkaa hin qabne, intalti namaa ta durbaa ta karaa deemtu maal taate? Horiin namaa ka karaa yaa'u maal tahe? Manni namaa maal tahe? Qabeenni namaa maal tahe? Seera kanaan nagayaan namni bobba'ee alaa gale. Ikhwaanii! Rabbiin keenna waan jedhu subhaana. Lan tabluguu naf'ii fatanfa'uunii. Na fayyadutti hin geettanii jedha Rabbi. Silaa na fayyaddanii. Dhiira akka hin dararamne niitii godheefi niitii dhiirsa godhee lachuu wayta wal gayan ilma hawwanii ilma irraa baasee ka dhungatan mi'aayu, ka ulatan urgaayu, ka laalan bareedu, alaa manaan gabbisee, kaan bilcheeffadhaa nyaadhaa jedheenii itti jijijjiiree, kaan harka kiyyaan bilcheessee isaan soore, kanaaf ka kana caalu isinii taya an silaa na fayyaddan na fayyaduu hin dandeettan malee jedha Rabbi. Rabbi ka faaydatti hajamuu miti ree. Walan tablughuu durrii fatadurruunii. Silaa. Miidhaa kiyyatti hin geettan malee na miitanii jedha Rabbi. Silaa na miitan jedha. Silaa na miitanii jedha. Niitii biraa niitii jaala dhiirsa biraa niitii inni jaalatu ajjeesa. Niitii inni jaalatu jalaa ajjeesa. Jara lamaan wali fidee maseensee ilma jidduu kaayuu dida. Facaafataniin haamatanii. Bobbaafatanii hin galfatanii. Dhukkubni irraa achi hin siqu. Yaaddoon irraa achi hin siiyxu. Kanaaf ka kana fakkaatullee qadaraan lafa isinii jirti akka komii narraa qabdaniif silaa na miitan na miidhuu hin dandeettan malee miidhaa kiyyatti namni tokko gahee hin dandahu jedha Rabbi. Ma'anaan kanaa Rabbii duniyaa fi aakhiraa harkaa qabu ka bobbaasee nu galchaa jiruu namni hin galatoomfatu jechu. Namni Rabbiin galatoomfatee maqaadiira jala gadi dhaabatu nama dhugamaan iimaanni. Coomtuu gurraatii fi dabbasaa mataa jalatti galee isa tooyatetu ka balaan marti isaa cidhaa, ka waan balaan itti galeef beeku. Ka deegaa hiyyummaan marti isaa cidhaa. Osoma inni Rabbiin gabbaru waan Rabbi tana naa qoodeef beeytanii? Aakhiraadhaa nyaadhaa, an aakhiratti nyaadhaa jira jedha amma namni Rabbitti amane. Kuun tanaa balaaleffata. Silaa na galatoonfattanii jedha Rabbiin keenna subhaana. Silaa na darartanii jedha. Na fayyaduttillee hin geettan. Ani nama faayidaa isinirra barbaaduu miti. Na dararuttillee hin geettan. Nama Rabbiin miina jettanii osoo wal geettanii waa mari'attanii isin homaa irraa buusuu dandeettanii miti ani. Ani ka akka makhluuqaatii miti jedha Rabbi. Sila kana taheef taatee amma deddeemaa jirtu tana gurran waa na dhagaya, ijan waa na arga waan taheef sheeka ebalurraa waa akkana isa godhanii, waan akkanaatu jira, ta akkanaatu akkasi. Rabbi sodaadha, khaaliqa samaawaataa fi dachii sodaadha. Isin ilmaan ar'a abboota boruuti. Waan ar'a ilmaan taataniin qabdan, borullee abbaa biyyaa waan taataniin kassaba. Oluma ka'ee namni abbaa biyyaa hin ta'u. Meeshaadhaan namni abbaa biyyaa taya. Meeshaa sanirraa inni tokko waan qalbiin namaa yaadde hunduma haasahuu dhabu. Irraa of qabu. Namni bilbilee na gaafatee maaltu isin mudate naan jedhe hin jiru. Osoo anarraa bayaana argattanii waan san jettan hin fakkaata. Rabbiin sodaadhaa, ilmoolee tiyya. Tika ofii keessatti Rabbi isin haa taasisu. Hafuurri keessan haa urgaahu. Biyya teessanii Rabbiin kadhaa. Moototiin ambaatuu ta ufiitii kadhatti, nullee teennaa haa kadhannu. Nullee teennaa haa kadhannu. Mucuca isaanii Rabbi nuu haa deebisu. Waan isaan garteetiniin ammootu nuu pilaanii isaan kaayatan hin beeynu. Rabbii keennatu beeka. Namni yoo siyaasatti seene osomaa quba hin qabne nama yaasa siyaasaan. Soba namni quba hin qabne nama yaasa. Waan ogummaa itti qabnutti hoffollee ardha geenne, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Waan ogummaa itti hin qabnetti yoo seenan ammoo dingata mucucaatanii sababaa waan afaan keennaa baheetiin ummannillee fitnaa keessa.